Arrabsee minaa mitqeeshii mitqshooshii mitqshoo jee ajandaa kana godhatee mana banatee na arrabsa. An amma Kadiir jechuun egaa Kadiir nama jaartii waan wal godhaniin gabbee arrabsu Kadiir wal xaadhee mana isaa banee isan arrabsu Kadiir irratti macha na kaa'e. Naa fi Kadiir wal lola wal lolle maal irratti wal lolle jaartii isaati. Inni jaartii tiyya hiikee jee hagana dutti jaartiin idaa beekaa isaan naa naafsisuu fi naaf jaartiin akka obbolummaa walitti dhiyaannaa ni jalaan fuudhoo bakka si jalaan fuudhaa jeeni as bokke. Yoon amma qaasi balleessuu baadhe jeetuma as beetuma arraba arrabaa miti laa ilaaha illal. Akka itti jaartii bulfatan yoon beekne kootu ibsarraa sin barsiisa shi. Yoon naafi sirraa ammallee dhugaa siin godhin haala siin kadir. Sirraa fuudhee si garsiisa. Sirraa fuudhee maal abbaa keetu dhiisee dhiisi deemsi hin jee. Duba sanirraa fiddee ammaan tan amma waan jettee arrabsite san yoo gabbaatee dhiifaman gaafa haala siin hin dalleeti. Eh, amma silleen arrabsu walaa rabbi si haa dhiisu. Dhiirummaan barakkatti. Kadir ilma hubbannaa jechuudha. Yoo gan ilmaan harargeef hin jettan jechuudha. Qishnallee namatti godhuun gaarii miti garuu har'a immoo isinin qisha isin ilmaan harargeef hin jettan jechuudha. Mee isin akka harargee if hin jettan kanatti faraan sulee waan irratti deemaa ture laalaa arraba qofaan waa arrabsuu miti silaa duula isaa irratti gaafa inni suudarabee irratti Ilmaan abbaa kiyyaa isin narraa nafina ilmaan abbaa kiyyaa odayyaa caccariinooti jecheen obboleeyyan kiyyaa xayyaara naa bitti jecha namni irra duule saniif silaa makiinaa bittanii harka kaa'uu danda'u dhiiftanii agbara maal akkana godhatuun mee isintu dhiirati mee isintu dhiiraa mee waan takka godhaa fi garsiisaa warra isarra duule san garaa gubaa Hin gootan. Ummata ajaa'iba ummata jiruun du'e bara isin. Ummanni isin bara amma na arrabsuu amma arraba itti dhiisaati na arrabsuu minaamination itti dhiisaati mee laala gaafa tana dura awwaardii Hacaaluu Hundeessa irrattis awwaardii Itoophiyaa Oromoo keessatti deemfamaa jiru keessattis namni haga baraan sulee sirba jaalalaatiin Oromoo maraachaa jiru ni jira. Tokko irratti yaamamee hin shallamamne. Kun isintu lafa kaa'e uummatas komachuun hin barbaachisu. Isintu quba isa hin qabne sini galee mee dhiirummaa yoo qabaattan ka inni akkatti ilmaan abbaa kiyyaa narraa nafina ilmaan abbaa kiyyaa jedhu kana eessa jirtan mee maal gootaniif mee maal gootaniif achi tikeeta dhuftanii 200n bituufi nama biraatiif waa bittanii numa kannitanii. Tish! Arrabumaa tolaa isin nama jala yaati. Uuma namni godhatee nama uuma namni godhatee fi waan namni tolfate yaa jala yaati. Arrabsuu qofa. Kanuma bakka hojiin teessa waan biraa takka. Tish! Ani isin biraa keetin jiran. Haga faraan suleeti makiinan hin bitaminitti isin asirra yaatanii inyaa yamaarree yamaarree kudhasii yamaarree kudha maarree yamaar never ever waan akkasii hin jiru qushaasha deemaa dura faraan suleetiif nama godhaati mataa ol qabaati har'a na saalessa. Faraan kiyyaan si jaaladha si kabaja si tuquufi miti. Si tuquufi miti wallaahi namni haga kiyyaa naaf sillee saahibaan jiru. Roorroon tee roorroo tiyya natti dhagahamte garuu roorroo tana uummanni si baasuudhaaf dirqama suuta dhabee ati dhuftee deebi'uu miti. Si gammachiisanii si deebisuu qaban. Viidiyoo tana sheer godhaa faraan inni si nagaa. Qishnallee namatti godhuun gaarii miti. qabu. Garuu gaafa nama hin geenin yoo ati kheyrii daleeydee hojiin kheyrii teetii hamtuu balaa adda addaa sirraa hanqifti sirraa oolchiti jedha. Shari'aa jaa hin beektan shari'aa. Bira gooree. Hayya. Si dhageessanii? Toltuun isin daleeydan gaariin isin gootan qadara isin irraa hanqifti azala isin isin dheerassiti jedha. Kana hin beektan. Tokko tokko jettanii guyyaa kaan mana hidhatti cubbuqqu. Achi gadi. An kanaan isin tirlee dhaaddatuu miti garuu nama isin tirlee dhaaddatuu miti. Isin rabbi isin haa qajeelchu tasgabbaa tasgabbaa ijoolleen biyya arabaa. An kanin jee maa konsartii itti dhaquu ooltanii maa irraa hafuu ooltanii miti. Konsartii share okay shari'aa walitti buutee sheekotiin irratti kaateemi itti dhiiftanii makiinaa maan bittanii fi gammachiiftanii obboleessa keessan aboo deebi hajjiidhaaf dhuftattanii hin qajeelchinii. So qullaa miti. Konsartii jettanii egaa namni akkasitti namni irratti duulee kaanii kaan bitaamin irraa wal baxabalamte nama 15 yaammattanii madaraka gubbarraa nama 15n qashxee tiyyaa fi maarree tiyyaa mee amma sun konsartii jaamamu maal jaama? Isin haa kusaa akkosu. Waa'ee naa dumaa qabalta. Naa dumaa qabalta. Hojii tee nyaadhu wallaahi lazim. Bar miira akka sana galchan bara garee mutana waa arrabaa arrabaa miti bar. Ibsaa waa arrabsanii irraa hin qabdan. Waan takka sun gootan. Sanumaa bar na qaba ijoollee sun darbaa takka faanumaa amma dhee naffaatti jedhan. Salaam jee bar. Salaam. Hin jenne wallaahi. Laa salaam hin jedhu salaam hin jedhu. Hagam jechuudha. Maal jechuu feetee jee? Arraba yoo taate mute godhi. Nama akkana afaan qaba haree isin teessanii dhaggeeffatin asin. Nama akkana nama afaan dhedheeratu kana. Hey! Ati maaliif wanni atti wanni lolu copy link godha hunda keessan yeroo copy link, copy link hunda keessan deebisanii. Moderator siif hin kannaa, mute godhe. Tan danda'amu sanuu mute godhu. Akkam gootan beektaa? Ammas deebitanii dubbi haasawa kiyya kana haasee fuutanii akkamitti hiikkattan? Osoo carcariinoo jee xayyaara bittiif no akkas hin jenneen. An osoon carcariinoo tiyya jee, carcariinoon tiyya xayyaara naa bittiin jee, anan hin jee. Haasawa kana biratti hiikkattan bagan jee akkas jee illee an ason jee. Eeni bittiree an sininuu nan geessuni. Naa bitti. Gariin waan biraa waa hedduu haasoftan. Baga jette waan jette boo, afaan keetti eenyu sirraa kafala? Namni tokko narraan kafalu. Khadiir immoo maaliif ajandaa kana ol kaafatee tuq jeen bakka ni naafire. Naafin galee ganda keessan Harargee harkaan ba'u. Naaf naafin piisii olitti. Oliif dawwallasi, obbolummaa olii dawwallan kabajas. An naafii gurguradhee yoon isa haatiti is naafii gurguradhee isan garsiisin haatiti nan dallen. No, achi hin geen, achi hin geen, namatti hin dhaadatin. Tarkaanfii tokkoffaa kanan godha. Ni beektan laa, dhaggeeffadhu. Waan akkanaa fudhateen ibsaa tarkaanfii kanaa. Nan gurguradhis. Miyyoo miyyoo ani yoo hin gurguru takkaafiif hin fuudha malee. Nan fuudha shari'aan hafuudha. Maali laayitiin ka gurgurtu? Nin fuudha wallaahi, naaf naafii fuudhee isa agarsiisa mucaa kana. Haga inni arrabsisan akkanumatti aara si baasa. Nu asumaami Roomaaniyaan ishii qajeelche jechuudha. Oduu inni Si kanneetiin jira giiftii moderator. Fuudhuu jara kun mee warri fuudheettan yes jaa. Fuudhii fidi Roomaaniyaadhaan jaame. 300,000 bar, 300,000. An karaa itti beeksisamuu itti qaba. Obboleessa obboleessaaf aadan foodhiisi. Jalaa Isaan dhaabbadhu. arrabse maal fuudhi kaa'ee. Ibsa. Warri isaa rifatu jira akkam. Akkamiin namni mee akkatti rifattanii barakatti rifattanii? Wallaahi lazim. Wallaahi garuu obboleessa kiyyaa jaartii obboleessaa adoo inni jiruun dhaalu. Rabbi isaa ajjeesu jettan du'a isin godhu walaaree ammaan tanan. Amma waa isaan maana haasiftan si waa'ee biraa bira kutaa amma. Maali jirtan talbaadiyyaa? Dhiisa dhiisa, waa isaan dubbatin naan jedhe. Wallahi ibsaa, si yaadee si dhabee. TikTok illee akka duraanitti seenaa hin jiru. Live namaattis ilaalaa hin jiru. Bakka viidiyoo kan keessanuu Facebook irratti hin arge. Haya, sillachuu fuudhaa. Haya, miyyoo har'a ishee qabu. Facebook irratti illee wayii waa post godhutti illee hin jiru. Maal godhu jiru? Naani araan sana ibsa waan sun taa'u jiru yoo live seenuu hojeetiin dhufee seenee. Baqa seente wallaahi lasiin. Live seenuun bareedu bara. Ogoo akkatti inni taate. Amma ammaa nama qabdaa namaa sima dhiiraa zanaa fataa atta maal irra kaatte? Yaa. Sanumaa sirri. Akkami yoo TikTok, warri TikTokaa kunoo akkam jira sa? Nama haare haareen arku jira ammoo mana kiyya jalatti tokko nama beeku arkutu hin Duruu jiru. FG dura keessa wallaahi akka itti arrabsa waan beekameef bira. Ganaa isin kanaaf dubbattanii mi wallaahi kanarra daranii warra biyyaatiifis gabbaasu ta'an warra biyyaatiifis jechuudha. Haasatuma akkana artistoonni akkam akka ta'aa jiru. Ana jechuun afaan Oromoo jechuudha. Ibsaa jechuun aartii jechuudha bakka guutumaan guututti. Mirxashoo fi wandalaaxxee fi miti kanan sagalee ta'u. Sini galee waan aartii afaan Oromoo guddisaaf hunda sagalee nan ta'a ardaas barus mara keessa seenee jechuudha. Bakka itti goddamee ergutti. Abbaa fadhe. Adha artistoota biyya addunyaa kanarra haftaamin. Immoo Oromoo keessatti miskiin artistoota. Keessa Harargee keessaa waan jimaa namni bitaa faraddarra. Jimaa. Jimaa namni Haayileen information siifin kanarratti si deeggara kana. Akka ajaa'ibaatti. Haaya. Waa hedduu viidiyoo qopheeffadhee bara gadiin baasa. Baasi gaa'ela kofallaa. Itti kofaltanii isin. Ganaa ni walitti guurtanii takka takkatti artistoota keessan gargaartanii. Isaan dhaggeeffataa, isaan bashannanaa, waan takka isaaf wanni jette. Mee intala baadiyyaa mee maalitti jirta? Mee jaalatti maal fakkaatti? Iddoo tana baddee maal yaadaa jirtaa? Silaa akkami jiruuni? Wallaahi gaa jiruun bareeduudha, waan takka beektaa gizee haaraa wal fudhachuun sitti ulfaatte no. Yaa yaa. Biyyinis haaraa. Ammaan tana 3 torba hin deema. Okay. 3 torba maal baasii takka fixxe? Soomana keessaa mi? Soomana guyyaa 20tiin dhufe. Soomana guyyaa 20, maashaallah. Akkamiin akkamiin laalte ree ammaan tana Oromoo wajjin hoggoo wanni jettu? Amma biyya alaa dhuftee bara. Oromoo hojii gisee wal harkee wallaahi hedduu takka baqa. Haamata 2 osoo Oromoo tokko qofa, Oromoo tokko qofa harkee haamata 2 keessaa amma gisee Oromoo hojii wal harkuu hedduu gammachuun natti dhagahame lakkaanuu. Mi'aa saba kiyyaa amman argeen. Okay. Nama Mi'aa afaan online mi'aa onlaayinaa tun kijiba jechuun. Wallahi Oromoo maal akka Gara taate keenya intalti baadiyyaa tana dura Kanaadaan jira jechaa turte. Kanaadaa miti. Xarafa Kanaadaa dallawa irra turte. Dallawa Kanaadaa irraa fi Ameerikaa hedduu turte. Haga liivii dira sammara jechuudha harka mootummaatiin. Ammaan tana Kanaadaa seente. Maasha Allah baga gammaddanii fi warroonni gammaddanii fi viidiyoo sana achi nu kaashi irra isinii deebi'a. Intalti baadiyyaa tana dura waggaa 2 dura xarafa daangaa Ameerikaa fi Kanaadaa hedduu turtee sanii san keessatti UN wanni gargaarfame mana jira achi keessatti bakka tursiisaa jechuudha. Achi turtee jireenya achi keessaa sun hedduu namaanis wal arguu hin dandeessu biyyatas baatee barumsaas tokko tokko hin turre. Warri miidiyaa kun nama hubatu akkamitti Kanaadaa teessee maarreedhaa maarreetti yeroo san keessatti bu'aa bahii ishiin dabarsitee jireenya ishii sanii keessatti TikTok fi Facebookaan kana kanaan enjoy godhaa har'a as geessee har'a inoo guyyaa 20 eega Kanaadaa seentee alhamdulillah rabbil aalamiini maasha Allah amma intalti baadiyyaa kana booda giiftara ibsaa abbaa jaalalaa ta'uudhaan muudamtii ni dalagatti dhugaan isin hin ni dalagatti bakka amma zanaa fataa isin gooti jechuudha amma xaaxaa giiftitis hin qabdu duraanis Mootummaa wanni jaafi duraanis giiftii ishiin yoo argatte masgiida jaartii akkasuma immoo kosmootiksii fi waan dibatan takka takkaan bitatti malee waan biraa takka hin gootu. Amma gaa Kanaadaa seentee jireenya Kanaadaa barumsaa fi wal keessa dalagaa wal keessa eegaltee jirti. Akka duraanitti liiv irra deddeebitees hin gartanii ammumaan tana warri Kanaadaa eessa jira? Kan hin jiru Vancouver. Vancouver warri magaalaa Vancouver jirtan na jala argatti argamtanii dhaqaanii dubbisaanii welcome jaanii jabeessaa warri Vancouver jabeessaa wallaahi jajjabeessuu qabdanii miyyoo teessanii miyyoo teenya warri singilii taatanis lallaalladhaa dhaamsa Oromummaa isinitti kenninee jirra. Baga Rabbiin Vancouverin si baase. Galatooma ibsaa. Akkas dhugaan jirtu tan. Hayyee akka biraa hoo? Wallaahi akka biraa gammachuudha. Xiqqishoo miidiyaan akka yeroo dursa yeroo dhufe san na godhu jira. Inni sodaa ta'e galee. Namoonni ijatti harkaa jirullee hundi isaanii haaraya. Okay. Namoota duraan beeku harkaa hin jiru. Bakka anatti haaree ta'e akka itti dubbadhu wallaalee. Hayyee. Akkasiin sin ja'a. Ya gaali. Sirba kun hedduu takka naa ta'e maaliif akka naa ta'e hin beeku. Viidiyoo edit godhatu jirtu na bira teessee. Laala sirba kun hedduu naa ta'e. Ismaa ibsaa waan jiru natti fakkaata. Ijoolleen na arrabsitu duuba feemesu barbaadde deemaa foloo godhaare foloo irraa deeffadhaa kottaa warra na arrabsisu foloo irraa deeffadhaa kottaa waan biraa hin karaa karinaani. Dhageessanii? Wandalaaxee kan takka isaan arrabsitu maraa duuba deebisuu haa deebisu never bar if gabbuufne jara keenya bar. It's not not good not good. Namaaf deebisaa hannuun gaarii miti bar. Yaa. Hin dhabu. Tuffatee nama bira qotta. Baddaaf jiru malee jalalaan fakkamee. Ibsaa tolee jira akkam samuun kana ni fuute. Hin gabbade. Reefu akkana jechuu ture ibsaan gabbate maashaallaa jechuu ture. Yaan hin gabbade goon ilaaluu likkiin jiru. Amma uqachuun fedha. Maashaallaa. I know, I know, I know. Eegduu furdadhe, yeah, of course. Diyaasfooraa taatee jirta haa. Sirba Sirba Wallaa diyaasfooraa tokko diyaasfooraa wanni tokko na fakkaatu jirta giseen akkana silaa. Yaati. Hayyuu numa jirta wallaa hayyuu narraa qubsiiftee wallaa hayyuu rabbiin jazaa kee jannataa kannu rabbiin wallaa aarii ollaa teetillee umrii si haa dheerasu hayyuu hedduu si jaaladha hedduu si kabaja qaalii tiyya takittii baddeessaa takittii. Qaawwa dawwaltee fi beektaa. Yoomina eenyu haadha abbaa kiyyaa futa walaan jiru wallaahi busy. So so busy godhe waan kanaaf nam silkiin na dabbarte bar silkii tana haasottee haasottee itti barsi dabbartee namatti haasoon asirraa kana olatuu kanaaf turre waan qallaalii takka naa ta'a bakka. Silkii tana haasee haasee bakka dhadhabadhe amma. Akkam si gooti? Na dabbarte wallaahi. Anuu silk anuu silk wallaalu jibbe samoonni kana maaliif akka ta'e hin beekan silki ilaalu hin jaaladhu. Mee jara keenya Muniira irra sheer naa godha mee Muniira. Miiraan giftara taate? Isuma galatu. Lakki nin barbaada. Naa dawwaltee turtee deebitee wanni hin jenne. Waalaikum salaam warahmatullahi. Taap taap godhaare guys. Circiriinoo kennaa fiigaa giiftii. Na lakki naan kanina geema kana dandaabin. Circiriinoo yoo fidaa leenca jedhan ammas darbitee si garsiifti. Maal abbaa keetu siin ga'e. Ni dhufaa hin ta'ini. Ibsaa biraa moo? Ni biraa hin bahini. Akkasitti isa. Saba. Oo. Maashaallah mee fiti. Wala saba ijoo. Kana sii kan nuqe walla. Wala sita ijoo. Kana rigaa kana. Ni heerumteeyi. Maaliin heeruma yaa أنا bunini? واحد صورة ما عند الناس. Tamita, adiga, katiya kororo. Tamita. ما شاء الله نجيب Maaliin jechuu keessa? Haasoon bunee laamate. Mali beeku. Ati ka dhufteen as simatiin moo bagan si arge seenaa. Kanaaf akkasitti. Namni riippoortiin na eega jee yaadde si qofaa bar. Xayyaaraan dha isin darbaadiyyaa. Maali? Eh? Booda. Sa'a sa'aatii meeqan deeme xayyaaraan sa'a torban deemee bar. Dhuga waan. Wallaahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Isin qisha isin ilmaan harargee fi. Oh, the capital. Nan daganne lakkaanu the capital. شفتي عبالي شكرا. Thank you. Afaan ana afaan arabaan beeku afaan arabaa natti naaseenaa. Isaan kana wal loltanii turtee miti. Walollee walitti araaramne. Usuboo. Ati nu waan dagattu sa? Maaliin Naaf isaa miti yaar. Sababa namaa naaf hin lolu kunne malee naaf isaa miti. Sababa eenyuti? سبعة يجوكي ولا 10 يجوكي. Guyyaan أي ما تبتنزل. Tanaa achi maal na simatte? Itoophiyaan dhaqee gaafan Itoophiyaa dhufe na simattama. Silkiin nama tokko dawwalamuu jirti. Yaa kabajamaa awwaalcha gabrumaa. Duru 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 duru. Guys, tap screen godhame. Guys, tap tap.